Yaa'u Haaji kiyya waguma lamaa si afaan jeen. Takkaa ni duutaa, qabrii dheeyxa, qabrii sin agarre, yookiin ni hidhamtaa, mana hidhaa seentaa. Yoo hidhamtee Abdii Ilee wajjin kaartaa taphachuu baatte, ati arrabarraa rifeensa na fuudhaan jee jechuudha. Warri amma na hordoftan hundi ni beektan akkaan jechaa ture. Inni abbaa haqaa ta'eeti hidhaa seene, nuti immoo ka isaan hidha seenuuf ta'e isa jenneeni dhugaatti hime immoo carraa ta'ee jechuudha. Amma eenyu abbaa haqaati? Nuyi. Itti himaa turre kaa. Hidhaa seenu teessaa jenneeni nuutuu irra isa jaalataa jechuun isin kaarkaa dhawaa fi warra tokko tokko kan jiru ka gandummaadhaan galaanni fuudhee deema. Amma bakka takka takkatti waltajjii irra gizee haasofnu harka gizee naa dhawan, aa, naan dha'inaa, harka dha'uutu nama hedduudha fuutee kuttee jirti, ani hin barbaadu harka naa dha'u, akkas jenna uummataan nuti. Maaliif sii dha'u namni barka? Bakka sii dha'uu hin qabu, yaada kee fudhatee dhiisee deemuudha. Harka sii dhawanii ati bakka beekaa ibseetee buxaaltaa hallayyaa seenta hin agartuu jechuudha. ገደሉን እንጂ ሳሩን አላየህም። አንተ ሳሩን እንጂ ገደሉን አላየህም። ጀው ጀታ ወደ ገደል ነው የምትገባው። Haajii kiyya duuba gaafa mana hidhaa seene goofata tokko isinumaa himu jechuudhaaf. Yaa maqaa adda turreef isiniin kofalchiisa jeeti. Goofanni immoo dhugaadha. Dhugaa qaba. Yaa gaafa mana hidhaa seene huccuu bicaa hodhamtu san jira miti, ta namatti hodhamtu san. Qaallittii gizee seenee huccuu san natti ni dhiyaa jee jechuudha. Natti hin keessanii, abadan natti hin keessan, nagadhiisaa, rabbii keessan sodaadhaa, maarree qeerroo sodaadhaa, mixirqoo maarree mirree waa hedduu takka lakkaa'ee dirqiin qabanii itti kaayan jechuudha. Itti kaayanii huccuu san gizeenii fi mana hidhaa keessa gadhiisan. Maaliif manni hidhaa san hundi huccuu san kaayachuu maqaa qabu, itti kaayanii gadhiisan jechuudha mana san keessa. Osoo deemuuti Abdiilee dhufe jechuudha. Tanaa Abdiilee fi inni gizee walitti dhufe Abdiileen "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" du'e jechuudha. "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Anaan Minisootaa dhaqe moo Jawaar siin mana hidhaa dhufee?" jechuudha Abdiileen jechuudha Hajii Butaadhaan. Tanaa Hajii Butaan "Lakkii, anumaan dhufee mana hidhaa" jeen jechuudha. Akkamitti dhuftee yennaaniin kan mana hidhaa beekuun na fidee eenyu baana, Baqqalaa Banaara. Kan mana hidhaa amma Hajii Butaan Abdiileedhaan wal harkeete, Abdiileen "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jee fuula xaragate. Hajii Butaa "Akkamiin mana hidhaa dhuftee? Anaan Minisootaa dhaqe moo siin mana hidhaa dhufee?" jeen jechuudha Hajii Butaadhaan. Tana Hajii Butaan Abdiileedhaan jechuun "Lakkii, anumaan mana hidhaa dhufee" jeen. "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Akkamitti karaa beektee dhuftee?" jennaaniin kan mana hidhaa beekuun na fidee dhufee jeen jechuun Baqqalaa jechuudha. Kanaafuu ijoollee teenya wanni inni isin gorsu nama mana hidhaa bakka hojii godhatee wajjin sharii kan ta'ina. Yaa akhi, isin fuudhanii maaliif entrepreneur warra sammuu isaanii waa uumtu faa shariikaa malee warra badii isaanii mana hidhaa geessitu wajjin sharii kan ta'ina, maaliif waliin. Goota xiiqii hamtuu keessatti dhalate, jabaa jabaan dhalee sirnaan guddifate. Leenca roorroo jabduu fuuldura dhaabbatee shira waggaa meeqaa gootummaan kukkute. Hayyuu firaaf lammiin boruuf eebbifatee, korma sabni bal'aan of dura aanfate. Hambaa dhiirran kalee kawaaqoon fakkaate, leenca waadaa Taaddee Birruu jabeeffate. Hambaa dhiirran kalee kawaaqoon fakkaate, leenca waadaa Taaddee Birruu jabeeffate. Yaa gooticha kaayyoo jaarraa abbaa gadaatiif Alamuu Qixxeessaa osoon dabsin guute. Yaa obsaa iccitii Haaji Adam Saaddoo nu cufaaf baadhate, gameessa gamnummaa Oliiqaa gonfate. Jabaa Elemoo Qilxuu bakka ofii buusuudhaan dhalootaaf kennate. Gamna dhaamsa hayyuu onneetti qabate, tokkicha akka kumaa ka hunduu jaallate. Mi'aawaan sagaleen isaa dayma caaltee, xiinxalaa dhuga'aa isa xiqqaaf guddaan itti walii galte. Morkataa waan jedheef waaqa ofii abdate, nam tokko mi'ati miliyoon 50f al tokko uumamte, Aabba Jawaar Maammad baga nuuf dhalatte. Namaa fi bineensa dachiituu dubbatee, dhagaa fi muknilleen jaalalatee himte. Waa'een gootummaa kee diina dhukkubsitee, waan ati hin qabne sirratti tuuluudhaaf tulluu qochisiifte. Taatuus homaa miti, diddiigamaa bulti shirri cubbuun tuulte. Hoogganaan koo sumaa ka ummanni jaalate, situ bulchuu jira kunooti har'allee mana hidhaa hasteette. Hidhaan warra dabaa hin cabsu hamileete. Hidhaan warra dabaa hin cabsu hamileete. Mandeellaa Oromoo, yaa ka bilisummaa saba ofiitiif jecha jiroo fi dagate. Caayaan Odaa Shanii Bariiso siin jette Walaabuu fi Wallo Wallaggaas awwaatte. Murtiin Gadaa Shanii Qumbii siif kennitee Karrayyuuf Booranni kormaan si eebbifte. Arsii fi Jimmattiis Bokkuun si filatte. Maccaa fi Tuulama Ituu fi Humbannaan urgaayi siin jette. Maccaa fi Tuulama Ituu fi Humbannaan urgaayi siin jette. Gujiif Baale irrattis baalliin sii kennamte. Arrabni kee xiyya ijji tee immoo biiftuu haa taatu hangaatee. Kuftee haa qurxamtu mugaleen cubbuudhaa ta sitti qajeelte, cinaachatti caphxee ciiftuus haa rarraatu tan ofii haa dhabdu dharti sitti aggaamte. Dukkana hin baanetti waaqni si haa darbu gurmuu haqa malee dukkana si buufte. Yaa Bariisoo sabaaf jecha roorrifame. Yaa Bariisoo sabaaf jecha roorrifame yaa qeerransa gogaa ofiitiif jibbame. Kutataa nuuf jedhee waa meeqaa dhandhame goota sodaa hin beeyne leenca haqaaf falme. Cubbuun si marsite ofiif walaa nyaattu hawwii sammuu nyaaphaa bubbeen haa fudhattu. Golgaa fi arrabni guuzni karaa dabaa irratti wal yaamtu albee ofii qaratteen murtee of haa nyaattu. Ilmaaf ilmoo isii irraa ugguramtee dukkana haa seentu. Yaa Bariisoo kiyya dhugaan tee haa baatu akkuma ati sabaaf cinqamtee dhamaatu mootiin abbaa haqaa teetiis haa dubbatu lallaba kee inni dafee haa awwaatu. Gufuu fi gufullaan. Maaliin waa lama taana. Kaweedhaan kaweedhaan waa lama taana. Waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Gaafa argin bilisoome. Gaafa walloon bilisoome. Gaafa baaliin Bal'isi bal'isi bal'isi. Gaafa baraan bilisoome. Gaafa Oromiyaan bilisoomte. Gaafa Wallaggaan bilisoome. Gaafa Baaleen bilisoome. Maaliin maaliin bilisa baana. Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin waa lama taana. Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin bilisa baana. Qawweedhaan bilisa baana. Waboo kormee. Waboo kormee nutas kormee waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Gaafa waboon bilisoome. Yoo Oromiyaan bilisoomte. Galataa galchuu nu qabna. Yoo Wallaggaa bilisoome. Galataa galfachuu qabna. Gaafa Shawaan bilisoome. Galataa galfachuu qabna. Gaafa Finfinnee bilisoomte. Galataa galfachuu qabna. Maaliin maaliin bilisa baana. Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin waa lama taana. Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin bilisa baana. Qawweedhaan bilisa baana. Waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Waboo kormee. Galataa galfachuu qabna. Yoo baraan bilisoome. Galataa galfachuu qabna. Qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin bilisa baana. Qawweedhaan bilisa baana. Kottu eebbo. Maal jette jaartiin ganda baadhisaasa? Maal jette jaartiin ganda baadhisaasa? Amman xaafii si haamsisa. Amma waasii si haamsisa. Waasii waamte malee hin galtu. Xaafii haamte malee hin galtu. Xaafii haamte malee hin galtu. Waasii waamte malee hin galtu. Goyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Goyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Mana daami. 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 Mana waaminni rogaa fatiige. Goyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Goyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Buddeen ragaafti. Mana daami. Irri xiiqii jibbaa. Mana daami. Har'a badeeratti. Mana daami. Gadheen uruu sombaa. Mana daami. Kaleessa galgalaa. Mana daami. Biyya galgaleessitu. Mana daami. Asan jira jette. Mana daami. Waboo jabeessitu. Mana daami. Shakoyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Shakoyaa sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Ennaa dhaabbatteere. Ennaa dhaabbatteere. Ennaan iji guure. Egaa sinni guure. Maal jette jaartiin ganda baadhisaasa? Waan jette jaartiin gorommaa sisaasa. Amantaa fi si haamsisa. Amma waasii si waamsisa. Waasii waamte malee galtu. Waasii waamte malee galtu. Mana waaminni rogaa fatiige. Mana waaminni rogaa fatiige. Asiin gadi kun Mana daami. harraa ta'umma. Mana daami. Asiin gada yalla. Mana daami. Sodaa eenyuu galla. Mana daami. Sakooya sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Sakooya sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Galataan qabsami. Mana daami. Rakkoo jiisee lata. Mana daami. Eegaraan attami. Mana daami. Kolbee lola. Mana daami. Sakooya sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Sakooya sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Jaartiin raaree buute. Mana daami. Kunkee laaffisuufi. Mana daami. Beengoo waa bare. Mana daami. Eenyuun naasisuufi. Mana daami. Sakooya sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Sakooya sariiti. Mana waaminni rogaa fatiige. Kaan mana hidhaa galeera. Kan nu buqqisaa ture, kan nu qaanessaa ture, kan faallaa nutti deemee waraana nutti bobbaasaa ture, kaan Qaallittii jira, kaan immoo Rabbi fudhate sinuu beektu. Injifannoodhaan aarsaadhaan as geenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa injifannoo kana. Kaan mana hidhaa galeera. Kan nu buqqisaa ture, kan nu qaanessaa ture, kan faallaa nutti deemee waraana nutti bobbaasaa ture, kaan Qaallitti jira, kaan immoo Rabbi fudhate sinuu beektu. Injifannoodhaan aarsaadhaan as geenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa injifannoo kana.